الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات وليضاعف لهم بذلك الثواب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واسع العطايا وجزيل الهبات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، Obboleeyyan Islaamaa, khutbaan keenya kanarraa yookaan gorsi keenya kanarraadha. استقبال شهر رمضان المبارك، fuula as deeffachuu baatii Ramadaanaa yookaan ji'a Ramadaanaatii. Baatiin Ramadaanaa fuula addeeffatee jira. Gara keenyatti fuula addeeffateera. Torban yoomii jedhama jechuudha amma. Ji'a irraa osuma deemu, ji'a irraa 20rraa osuma deemu, amma torbanitti galee jira jechuudha. Har'aa Shaabaanni guyyaa 8, 22, guyyaa 8tu hafe jechuudha. Kanaaf fuula addeeffatee jira. شهر رمضان المبارك، baatii barakaa qabdu, ka Rabbiin barakaa godhe, barakeeffamaa kan ta'e, baatiin Ramadaanaa khayriin isa keessa hojjetame barakaa kan qabu. فيا أيها الناس اتقوا ربكم، yaa ilma namaa, Rabbii keessan sodaadhaa. اتقوا ربكم واعبدوه، Rabbii keessan gabbaraa. واشكروه على ما أنعم به عليكم، niimaa isinii kenne, fayyaa isinii kenne, addunyaa yookaa horii horattan Rabbiin isinii kenne, galata Rabbii galchaa. واحمدوه، Rabbiin faarsa. Akkam laata Rabbiin galata galchaa jira? Rabbiin naa kenne jedhaa jirraa laata? Shukriin Rabbii yaadatamaa jiraahi? Kanaaf xiqqoo fi guddoo waan Rabbiin nuu kenne irratti الحمد لله رب العالمين jechuu qabna jechuudha. Haa xiqqaatu haa guddatu, Rabbiin naa kenne, arrabaanis dubbachaa qalbiidhaanis yaadataa, waa lamaan. Shukrii qaamaan hojjetamullee ni jira. Shukruma Rabbiitiif qaamaan hojjechuu karaa sadiin: qaamaanis, arrabaanis dubbachuudhaan. وأما بنعمة ربك فحدث، akkuma Rabbiin jedhe, niimaa Rabbii kan keetii odeessi yaa Muhammadoo. Akkuma jee ammallee arrabaan jechuudha. Shukrii الحمد لله رب العالمين jedhanii Rabbiin galata galchuu jechuudha. أنعم به عليكم واحمدوه، afaaniin illee Rabbiin galata galcha. Shukrii qaamaan illee. واعرفوا نعمته عليكم، niimaa Rabbiin isin irratti tola oole yaadadhaa yaa ilma namaa. Mee fayyaan Rabbiin isinii kenne kun qalliidha. Qishinaa yookaan waan laaftuutti ilaalamuu miti niimaan Rabbii. واعرفوا نعمته عليكم، niimaa Rabbii kana beekaa, mee of irratti beekaa. بمواسم الخيرات، Rabbiin niimaan irratti tola oole keessaa'uu بمواسم الخيرات، walgeettii jechuun ammallee khayroowwanii kan taate ji'a Ramadaanaa kana, kan wanni hundi keessa wal ga'u. Baatii Ramadaanaa kana keessatti kan wanni hundi, khayriin hundi keessa wal ga'u, Ramadaanaa fi laylii dhaabbachuudhaan, Laylatul Qadriidhaan. التي تتكرر عليكم، kan isin irra deddeebi'u، كل عام، waggaa hunda kan Rabbiin isin irra deddeebisu. Waggaa kana dhufee kaan hin dhiisu, waggaa hunda kan Rabbiin isin irratti deddeebisu mee yaadadhaa. Ni'imaa guddaadha jechuudha. ليتكرر بها عليكم من الله الفضل. Akka tolli Rabbii isin irratti deddeebi'uuf, Rabbiin ofiifii miti numaafi. Maaliif? Akka tolli isaa nurratti deddeebi'uuf. Wal an'aamu, godhiin Rabbiin nuu godhe akka nurratti deddeebi'uuf. Watajaddadu watajaddadu nashaaxa alaa saalihil a'maali, akka jechuun ammallee mirqaana isaanii ibaadaa irratti, hojii gaarii irratti akka haaroomfataniif, waggaa waggaadhaan jechuudha. Wajtinaabil aathaami, akka badii irraa achi fagaatuun, akka jarri badii irraa achi fagaatuun irratti deddeebi'uuf. Ibaadallaah, yaa gabrootan Rabbii, laqad adallakum shahrun aziimun, baatiin guddaan isin gaaddiseessi, wa mawsimun kariimun, walgeettiin khayriin jechuudha ammallee egaa collee taate, tudaa'afu fiihi alhasanaatu, baatii ramadaanaa kana keessa kan khayriin dachaa namaa godhamu jechuudha, hanga duraanii caalaa sawaabni isaadaa kan dachaa nuu godhamu. Kana jechuudha baatiin ramadaanaa kan nutti gaaddiseesse ka jenne jechuudha. Innahu shahru ramadaana, bar ka dubbatamaa jiru kun baatii ramadaanaati. Alladhii unzila fiihi alqur'aanu, kan qur'aannii baatii sana keessa buufame. Qur'aanni jumlaadhaan akka waliigalaatti qur'aanni kun baatii ramadaanaa halkan laylatul qadrii keessa kan Rabbiin buuse. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aanu, Baatii Ramadaanaa kan Rabbiin isa keessa Qur'aana kana juza 30, soddomman Qur'aanaa kan Rabbiin isa keessatti gadi buuse. Gara kamitti? Gara Baytal Izzaatti. Achi irraa ammoo aayata aayataan, suuraa suuraadhaan ka Rabbiin jechuudha gara dachiidhaa Ergamaa keenya irratti aleyhi salaatu wassalaam waggaa 23 qadri waggaa 23 keessatti aayata aayataan, suuraa suuraadhaan gadi bu'e jechuudha. Shahru sadaqaat, baatiin Ramadaanaa ji'a sadaqaati. Ji'a sadaqaa keessa kennatan sawaabni isiidhaa guddoo taati. Wal birri wal ihsaan, ji'a toltuu jechuudha ammallee duuba ji'allee itti namaaf tola oolan. Shahrun awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa aakhiruhu itqun minan naar. Shahrun tafaddala Allaahu bihi alaa haadhihi al-umma. Baatiin Ramadaanaadha baatiidha isa keessatti jechuudha ammallee Rabbiin tola oole ummata Nabi Muhammad kanaaf ka Rabbiin tola oole bikhamsi khisaalin, waa shan Rabbiin duratti tola oole kan ummata duraaniitiif hin kennamin, lam tu'xahaa ummatun min al-umami, ummanni takkallee hin arganne ummata keenya kana malee. Alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Shanan sana yoo dubbannu, al-khaslatul uulaa, ka duraadhaa, khuluufu fami saa'imi atyabu inda Allah, fooliin nama soommanaadhaa, nama soomana qabuu, atyabu inda Allahi, Rabbiin biratti urgaa'aadha, min riihil miski, foolii shittoorra yookaan miskii ka jedhamurra jechuudha. Ummanni duraa garuu kana hin qabu. Ummata keenya kanaaf Rabbiin kenne. Athaaniyatu, ka lammaffaa, tastaghfiru lahumul malaa'ikatu hattaa yufxiru, maleekaan nama soomana qabuuf du'aa'ii gooti hanga jarri sa'a furaa yookaa faxrii isaanii ga'anitti. Maleekaan du'aa'ii gooti nama soommanaatiifi jedhe. Athaalisatu, ka sadaffaadhaa, yuzayyinu Allaahu fiihi kulla yawmin jannatahu, Rabbiin guyyaa hunda baatii ramadaanaa soddomman keessa jannata kana babbareecha jedhan. Jannanni ni babbareeffamti. Wayaquulu, duuba ni jedha Rabbiin, Yuushiku cibaadi ssaalihuuna, ni dhiyaatan gabroowwan kiyya gaggaarii ka tahan jedhe Rabbiin. An yalqaw anhumul ma'uunata, cinqiinii fi wal adhaa, xaaxaanii fi cinqiin wanni argi wan. Wanna xaaxaa jedhamu, cinqii jedhamu ofirraa gatanii yookaa darbanii, duuba wayasiiru ilayk wayasiiru ilayka ilayki ya Rabbiin jannataan cinqii ofirraa dhiisanii gama keetti dhufuutti ni dhiyaatanii gabroowwan kiyyaa jedha. Hidhamanii ga'uu hin dandayanii, ilma namaa dhaqanii waswaasuudhaafis ilma namaa miidhuudhaafis warreen mataa jabaatan Rabbiin isaan hidha jedhan. Al-khaamisa, ka shanaffaa, Yaghfiru Allaahu lihaadhihi al-umma, ummata nabi Muhammad kana Rabbiin ummata kana araarama godhaafi, fi aakhiri laylatin minhu, halkan boodaa Rabbiin araarama godhaafi, halkan laylatul qadrii ka jedhan san. Shahrun, jiini ramadaanaa ji'a, man saamahu iimaanan wahtisaaban, namni Rabbitti amanaa taha, sawaaba isaa Rabbirra eeggataa taha, namni soomane, ghafara Allaahu lahu maa taqaddama min dhanbih, badii isaa Rabbiin dhiifama godhaafi. Waman qaamahu, namni baatii ramadaanaa kana dhaabbate, iimaanan wahtisaaban, Rabbitti amanaa taha, sawaaba isaa ammoo Rabbirraa eeggataa taha, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih, badii isaa Rabbiin dhiifama godhaafi. Yoo akkasumaan soomana kana soomane osoo hin taane, yoo niyyate qofa jechuudha. Wahtisaaban, sawaaba isaa nin argadha yoo jedhee niyyaadhaan. Niyyaa barbaachisa. Maa taqaddama min dhanbi, shahrun tufattahu fiihi abwaabul jannati, ji'a jechuudha uloowwan jannataa banamu. Watughallaqu fiihi abwaabu nnaar, ammaasis ji'a huloowwan ibiddaa hundi, huloowwan ibiddaa torban cufamee ka jannataa immoo saddeettanni banama. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم، ergaa Rabbii، قال ni je: Kullu camali ibni aadama lahu, hojiin ilmi namaa hojjatu salaatarraa, sadaqaarraa kanuma gabrootaniiti, illa sawma, soomana malee sadaqaansaa, zakaansaa, hajjiinsaa hunduu isaafi jee isaafi. Haa ta'u malee soommanni immoo kan kootii, anaa galata galchaa fi anumaa jecha of qabe jedhe. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له، الحسنة بعشر أمثالها، khayrii takka namni hojjate 10n Rabbiin galata galchaa, tokko hojjatee 10 Rabbiin godhaaf jechuudha. Ilaa sab'u mi'atin, haga 700tti, haga sawaabni isii 700 gahutti, hanga dachaa 700tti jechuudha. 10n kaasee hanga 700. Illa siyaama, soomana malee, fa-innahu lii wa ana ajzii bihi, garuu soomana kana ana galata galchaafi, sawaabni isii hangana jedhamee hin beekamu jechuudha. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي كتب العزة والكرامة لمن أطاع وقضى بالذل والهوان لمن خالفه وعصاه. نحمده سبحانه ونشكره، ولا رب لنا سواه ولا نعبد إلا إياه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، baatiin Ramadaanaa baatii Qur'aanni keessa buufame. Akkuma reefuu dubbannetti, maaliif? هدى للناس، هدى للناس, jallinarraa biyya qajeelchuudhaaf kan Qur'aanni buufame. وبينات من الهدى, karuma haqaa kana addeessuudhaaf yookaan immoo adda baasuudhaaf kan buufame Qur'aanni. والفرقان jennaan haqaa baatil gargar baasuudhaaf. فمن شهد منكم الشهر, namni ji'a Ramadaanaa kana arge. Amma osoo Ramadaaniin dhufne bor soomamaa yoo jedhan, har'a jiini mul'ata samii keessaa, garuu yoo duumessi hin jiraanne. فمن شهد منكم الشهر, isinirraa namni ji'a arge. Akka har'a meeshaan har'aan tana qorattuu miti, garuu duri meeshaan waan hin jirre jecha ofumaaf ji'a barbaadan. Yoo jiini dhokatte guyyaa shakkii hin soomanan, guyyaa lammaffaa soomananiiti. Yoo jiini 29tti kan dhumu ta'e, ji'uma kana samii keessa ol eeganii ji'a barbaadan. Yoo ji'a dhaban immoo amma guyyaa lammaffaatti ilaalan. Amma immoo alhamdulillaahi meeshaadhaan samii keessatti ol laalan jechuudha. Yoo duumessi dhufee isinitti mul'isuu dhabe, ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام, Sha'abaana 30 guuttadhaahii jee. Garuu har'a immoo wanni itti ilaalan ni jira. فمن شهد منكم الشهر, namni baatii Ramadaanaa namni arge, فليصمه, soomanuu qaba jee. Nama arge yookaan immoo namni caadilli yoo arge isarraa adda baafachuu. ومن كان مريضا, ji'a Ramadaanaa kana keessa namni dhukkubfate, أو على سفر, takkaa'u musaafirummaa wayii deeme, musaafirummaa fagoodha, karaa deemuudhaa waliin itti jabaate, أو على سفر فعدة من أيام أخر, lakkoofsa waan nyaatee guyyaa biraarraa itti guuttachuu qabaa jedhe. Maaliif? يريد الله بكم اليسر, Rabbiin laaftuu isinii fedha, isinii barbaada waan ta'eef. ولا يريد بكم العسر, Rabbiin cinqii isiniin hin barbaadu. Musaafirummaa keessa isinii cinqamaa jiru soomaati, dirqama soomanuu qabda jechuun hin jiru jechuudha. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم, ergaa Rabbiidhaani ta'ee, يقول, ka je'u ta'e: قد جاءكم شهر رمضان, jiini Ramadaanaa isin bira dhufe, جاءكم, isinitti dhufe. Shahru Ramadaana baatiin Ramadaanaa shahrun mubaarakun jiini Ramadaanaa ji'a barakeeffamaadha. Kataballaahu aleykum siyaamahu ka Rabbiin dirqama isarra isinirra godhe je sunnaa miti jechuudha. Abbaan barbaade soomanee abbaan barbaade haa dhiisuu jechuu miti. Namni takka bakka soommanni itti dirqama godhamu geenyaan isarra dirqama, sunnaa miti. Fiihi tuftahu abwaabu samaa'i uloowwan samiidhaa ni.